ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الأفاضل، duraan dursee alhamdulillahi rabbiin galanni haa gayu ka eega ramadaanaatti khayri irratti muhaadaraa torbaaniin deemtu takki torbaan lamaan deemtu jechuudha, mata duree adda addaatiin irratti ammallee rabbii walitti nu qabee rabbiin galanni haa gayu. Mawduuni keenya akkuma isiniif himame jechuu takkii mata dureen muhaadaraa keenyaa har'a wan isiin taatu maada bacda ramadaan, maaltu tahuu qabaa ramadaana booda. Akkuma waliin beeknu jechuudha, ramadaanni ji'a khayriidha, ji'a barakaa, ji'a ibaadaa khayriin keessatti heddummaattu. Akkasuma ammallee namni keessa sadaqatu, keessa soomanuu, keessatti qiyaamul leeylii waan hedduu keessa argama. Yoo ramadaanni bahe hoo wanni kunniin nima jirti moo ramadaanuma keessa callaa dalaynee eegasii dhiifnaa? Saniif maal tahuu qabna bacda ramadaana? Eega ramadaanni deeme maal dalaguu qabnaa waan jirru waan jedhu irratti wal yaadachiisna yoo rabbi fedhe bi'idhnillaahi. Baarakallahu fiikum. Namni ramadaana keessa khayrii dalagateetiin hin jedhe alhamdulillaahi haa jedhu, rabbiin ammallee itti nuuf haa da'u, haa eda'u. Ka ammoo sharriidhaan dabarselleen waan nuti jennuun falaa yaluumanna illaa nafsa, lubbuu tee malee agarte hin kumatinii, lubbuu nama biraa hin kumatinii, lubbuun ofii haa komatu jennaan. Rabbiin nu maraafuu nu haa waffaqu khayrii jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha quraana keessatti, suuratu hijriin keessatti jechuudha? Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Rabbii kee gabbari haga dhugaan takkii duuti sitti dhuftutti. Saniifuu agartee ramadaanni dhumate jennee hin dhiifnu jechuudha. Rabbiin ramadaana sanii nima jira jechuudha. فإن الله حي لا يموت, rabbiin agartee jiraadha, hin du'u jechuudha. Saniif rabbiin gabbaruu qabna. Rabbiin wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin jedha. Akkasuma يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون jedha rabbiin سبحانه وتعالى. Yaa warra rabbitti amantaniho, rabbii kana sodaadha, haqa isa sodaachuudha, haqa sodaa isaa hamma akka hin duune ammallee haala isin muslim taataniin malee jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniif ibaadaan ramadaana keessa nuti dalaynu ammallee nima jirti jechuudha, hin cinne jechuudha. Wanni agartee akkuma hadiisa kan keessatti beekamu, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Yoo ilmi aadam du'e jechuudha, dalagaan isaanii citti waa sadi malee. Garuu haala jiruun ammootu dalagaan tee hin cittu haga ati duututti jechuudha. Ibaadaan ati ramadaana keessa goote suni martuu ni jirti jechuudha. Ibaadaan waqtii isii qabdu jechuudha, ta guyyaan godhamtu, ta agartee torbaaniin godhamtu, ta gannarraa godhamtu, ibaadaan gurguddoo irraa jechuu akka arkaan islaamaa shanin irraa jechuudha, kuni martinuu ni jira jechuudha wayita maraa jechuudha. Ta sunnaa haa taatu, ta waajibaa haa taatu, nima jirti jechuudha. Ramadaanni yoo agarteetiin hin dhumatelleen namni mu'umina ammootu dalagaan isaa, ibaadaan isaa soomanaan hin dhumattu jechuudha. فالصيام لا يزال مشروعا ولله الحمد في العام كله. Soomanni agartee karaa tahuu irraa hin deemu, rabbiin galanni haa gayu, waggaa guutuu keessatti ni jira jechuudha. San keessa siyaam al-ayyaamul biid, guyyaa agartee 13ffaa, 13, 14, 15 cufa ji'aa irraa soomanuu rasuulli rabbi alayhi salaatu salaam karaa nu godhan jechuudha. Saniif rasuulli rabbi alayhi salaatu salaam maal jedhan? ثلاث من كل شهر ورمضان إلى رمضان فهذا صيام الدهر كله. Namni agartee cufa ji'aa irraa guyyaa sadi soomaneetiin hin jedhe li'anna Guyyaan tokko man jaa'a bilhasanati falahu ashru amthaaliha. Namni hasanaa takkaan dhufe Rabbiin 10 isaa baay'essa. Guyyaa takka yoo soomante akka nama guyyaa 10 soomanteeti. 2 soomannaaniin 20. Yoo guyyaa 3 soomante jechuudha akka nama ji'a guutuu soomaneeti. Saniif agartee cufa ji'a irraa ati agartee guyyaa 13 fi 4 fi guyyaa 15 soomanuun agartee yoo ati akkasii itti fufte jechuudha akkuma nama waggaa guutuu soomanaa jiruuti jechuudha. Saniif namni kana hin beeku namni hedduun kama Ramadaanaa kana malee haga Ramadaanarraa Ramadaan itti gahutti jechuudha. Bal Abi Hureyraa radiyallahu anhu waan jedhe awsaanii khaliilii sallallahu alayhi wasallam bithalaatin jaalalleen kiyya waa sadinaa dhaame jedhan وذكر منها صيام 3 أيام من كل شهر. Sadiin san keessaa jechuudha akka Abi Hureeraan dubbate jechuudha akka inni guyyaa 3 soomanu jechuudha cufa ji'a irra ka amma dubbanne kana jechuudha. Saniif ibaadaan soomanaa jechuudha mustamarratun lil'abdil mu'min itti fuftuudha nama mu'minaa gabricha mu'minaatiif jechuudha. Akkasuma ammallee soomanni biraa jechuudha ka soomana muharrami jira ka agartee sha'abaana keessa heddummeeffachuu jira fadlii sha'abaanaa keessatti waan dhufe akkuma isin beektan ka guyyaa isniinatu jira ka guyyaa khamiisatu jira. Hadiisa Aishaa keessatti jechuudha أنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام الاثنين والخميس. سنيف أقرت رسول ربي عليه الصلاة والسلام guyyaa soomanaatii guyyaa isniinaatii fi guyyaa khamiisaallee ka soomanu ta'e hamma gaafatameetiin hin jennaaniin maaliif guyyaa lamaan kana soomante jennaan guyyaan khamiisa agartee hoo tucradu alacmaalu yawma alithnayn waalkhamiis فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. رواية ترمذي keessatti رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jedhan dalagaan agartee guyyaa khamiisaatii fi guyyaa isniina keessa ol fuudhamti. Guyyaan khamiisaa ka inni dhalate guyyaan khamiisaallee isniinaa ka inni dhalate rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam guyyaan khamiisaa ammoo ka dalagaan keessa ol fuudhamtu haala ani agartee soomana qabuun dalagaan tiyya ol fuudhamuu jaaladhaa jedhe jechuudha. Saniif kuni martinuu waan jiru jechuudha. Ramadaanumaan waan dhumatuu miti soomanni hedduu jira jechuudha. Bal man saama yawman fi sabiilillaahi abcada Allahu baynahu wa bayna annaar 70 khariifa deemsa waggaa 70 rabbiin adda fageessa yoo ati rabbiif jecha guyyaa tokko karaa isaa keessa soomante jechuudha. Fadlii guddaadha jechuudha. Bal soomanni fadlii guddaa qaba jechuudha. Rabbiin ofitti qabe jechuudha. Dalagaan cuftinuu ta ilma aadamiif taatuudha illa siyaam fa innahu lii wa an ajzii bihi anatu galata isaaf galchaa namni tokkolleen galata galchuufii hin danda'u jedha rabbiin hadiisul qudsii keessatti jechuudha. Akkasuma qiyaamni illeen dhaabbanni shahru ramadaanii keessa nu dhaabannu illeen agartee hin dhumatu. Namni yeroo hedduu guyyama agartee ramadaanaa kana nashaaxaan dhaabbatee taraawiyaa dhaabbatee tahajjuda dhaabbateetiin hin jedha. Salaatul leeyliin laa tazaalu mashruucatan karaa godhamuu irraa hin deemtu jechuudha. Alhamdulillah. Cufa agarteetiin yeroo halkanii keessatti qiyaamul leeyliitu jira jechuudha. Ka ammootu jama'aa kanatu hin jirre jechuudha. Jama'aadhaan walitti qabamanii akka wayita ramadaanaa sanitti akka tahajjudaa sanitti dhaabachuu santu hin jirre malee abbichi halkan dhaabbatee tiniin jechuu fadlii guddaa qaba jechuudha. Sahih Bukhari keessatti agartee عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال إن كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يقوم أو ليصلي وأن يدعو أغرتي مغيرة yoo rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam ka dhaabbatee akkanatti halkan dhaabbateetiin hin sooman hamma agartee faan isaa lamaan agartee dhiitu babbaqaytu takkatti jechuudha. Kasanirraanuu agarteetiin rabbiin agartee isaaf araarame jechuudha. Haga Aishaa illee agartee يا رسول الله agartee ma akkana of dhibda rabbiin kun liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara siin jedhe rabbiin irra sii dabre jennaan afala akuuna abdan shakuuraa jedhe. Ani yoo rabbiin eega rabbiin irra naa dabre ana ammootu hin tahu gabricha agarteetiin rabbii ofii galateeffata. Saniif qiyaamul leeyliin waggarraa waggatti ni jirti jechuudha. Hadiisa hedduu jira. Ka fadlii qiyaamul leeylii keessatti dhufe jechuudha. Hadiisa Abdallah ibn Salaam radiyallahu anhu keessatti jechuudha. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Yaa ilma namaa, salaamata agartee facaasaa, salaamata wal gaafadhaa. Li'anna salaamata wal gaafachuun أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشى السلام بينكم. وأنت قررت إسن قليل شجر رسول ربي عليه الصلاة والسلام هو وأنسن دليدا كيسن أموت والجالتا جد ما كيسن اتف سلامة فجاتا نما بيرن دبرين نما بيتوف نما هم بين إرت الله سلامة قرئ. وأطعموا الطعام مسكينا nyaachisuun illee jechuudha. Akkuma Ramadaana keessatti nyaachiftu nama faxarsiifsan keessatti wayita kaan illee nima jira jechuudha. Nyaachisuun miskiina nyaachisuun fuula rabbii ittiin barbaadu innamaa nut'imukum liwajhillah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Warri salafa warri duraanii sahaabaan akkana jedhaa turan jechuudha. Miskiina kazaachisan ta'e agartee hoo fuula rabbii barbaaduuf callaa ka ammootu jazaa fi shukrii illee namarra hin barbaanne jechuudha. Akkasuma hadiisa kana keessatti ammallee rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? Wasilul arhaam san maxxanfadha. Rahiima maxxanfachuun fadlii guddaa qabdi. Akkuma rahiima kutuun kabaa'ira taate jechuudha. Wasalluu billeyl munaasabaan asi. Akkasuma ammallee hoo halkan dhaabbadha. Wannaasu niyaam. Ibaadaan bareedduun jechuudha yeroo hedduu ibaadaa namni agartee irraa daguu ta'e rabbiin fadlii guddaa keessa kaa'e. Wayita namni ilmi namaa raafu san isin ammoo halkan dhaabbadha. Yoo waan kana ka dalaydan taaten tadkhulul jannata bisalaam nagayaan jannata seentanii rabbi warra kanarraan haa godhu. Saniif fadliin salaatul leyli guddoodha jechuudha. Bal rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? Afdalu salaati ba'da alfariida salaatul leyli jedhan. Caalaan salaata eega waajibaati salaata leyliiti. Fadlii guddaa qaba. Li'anna sahiihayni keessatti rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam wayita nuuf himan jechuudha. ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الأخير. ربين أجرتي قد بؤ قد بؤيتي إساملتون سمي الدنيا تنرت قد بؤ ويتا أجرتي تنين ثلث الليل ليلي رما الرت يجورا مال جدا من يدعوني فأستجيب له إن نكرته كان إساف أواده من يسألني فأعطيه إن نكرته كان إساف كنه من يستغفرني إن أرار من الرب بربادا فأغفر له كان إساف أرارا. صنيف إبادان تني مرتنو أبا ربي لافسه نما جرتي يجور أكو ميت رمضان سني صدقة لين أكسمت جرتي صومن أكسمت جرا akkasuma ammallee qiyaamu leelliin akkasumatti jira qur'aana qara'uun akkasumatti jira fadliin isaa akkasuma jechuudha. Haa ammootu wayita san akkaan keessa haa jajjabaannullee jechuudha. Ramadaana san keessa waan nuti beekuu qabnu jechuudha. Dalagaan teenna ribxiin takki ammootu tijaaraan nuti achi keessa ramadaana san keessan keessatti isin cuftinu agarteetiniitin deebi'aati yaadame. Namni eega ramadaanaati istiqaamaa irra jiraatee haalli isaa akka wayita ramadaanaa sanitti tolee ragbaan isaa xaa'aa keessatti macasiyaa irraa fagaachuu keessatti yoo ka tole taate kuni daliilli dalagaan isaa qeebalamuudha. Dalagaan isaa gaggaariin inni ramadaana keessa dalagate suni qeebalamuu mul'isa jechuudha. Yoo ammootu ba'da ramadaana haalli isaa irra hamaa ta'e kan macasiyaa dalagu ka xaa'aa rabbii irraa fagaatu ka agarteetinii waan rabbiin irratti haraama godhe ima dalagu ka waan rabbiin irraa dhoowwe ammootu waajiba dhiisu ka salaata dhiisu jamaa wajjin kan salaanne ka jum'aa hin dhufne Osoo agarteetiin hoo adaana dhaga'u kan awwaan ka rabbii kana didu ka toobaa hin deebiin ka mana rabbii agartee muslimtoota wajjin hin seenne quraana rabbii hin qaraane ka agartee waa takka ta'athura wahii ittiin finne wanni jannataa bira dubbatamte wanni cadaabaa bira dubbatamte waa takka ka ammoo wanni inni caqamallee muuziqama callaa taate qawla zuuriin maa laa yaacni waan isa hin barbaachifne siyaasamaa fi gosummaa fi homa arge barandaa jala taa'eetiin hin laaqu taate min anwaaci ilfujuur kuni agartee wanni irraa mul'atu maa inni jennaan ramadaana keessa homaa hin fayyadamne jechuudha. Saniif kama akhbara النبي صلى الله عليه وسلم أن جبريل عليه السلام قال له ومن أدركه شهر رمضان فلم يغفر له فمات فدخل النار فأبعده الله قل آمين فقلت آمين. جبريل jechuudha nama ramadaanni isa gahee ka ammoo ramadaana keessa rabbiin irra isaaf hin araaramin ka san irratti du'e du'aayii irratti kadhatan rabbiin agartee rahmata isaa irraa haa fageessu jedhanii rasuulaan agarteetiniin hoo qul aamiin jedheen anilleen qultu aamiin faqultu aamiin jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam. فهذا خبر عن جبريل عليه السلام nama agartee ramadaanii dhaqqabee ka isaaf hin araaramimin ka haaluma san irratti du'e rahmata rabbii irra akka fageeffamu du'aayin rasuulaatii fi du'aayin jibriil irra godhamte jechuudha walciyaadu billaah kun ammootu khasaaraa guddaadha jechuudha. فيا من عرفت ربك في رمضان كيف نسيته بعد رمضان yaa isa rabbii kee beeyte ramadaana keessa akkamitti dagatte isaasan eega ramadaanaati. Masaajidni guutamtee ramadaana keessa warra agartee salaatuun cufti agartee waqtiidha jechuudha. Waqtiin shananuu ummanni akka ajaa'ibaa kanatti guutee durarra haga duubatti argita. Warri kun agartee sama irraa gadi hin buune safarii irraa hin dhufne warruma agarteetiin hin eessaati jennaaniin warruma ollaa masaajidaa jiraatu namni kun cufti. Sun agartee warra ramadaana malee rabbi hin beekne walciyaadu billah rabbi warra akkasii sun nun godhini saniifuu haa jajjabaannu ammallee ibaadaan akkuma ramadaana keessatti jirtutti jirti jechuudha. Waa barachuun waa'ee agartee ahkaama ramadaanaa ahkaama soomanaa kana mara barachuun ammallee nima jirti jechuudha. Yaa gabroottan rabbi xaa rabbii keessatti haa jabaannu ilmaan teenna agarteetiin haa barsiifnu haa dachiifnu warra keenna agartee haa jabeessinu akka isaan mudaawamaa godhatan jechuudha. Ibaadaa akkuma wayita ramadaanaa sanitti illee jechuudha. Akka obboleeyyan keessan hin daganne yaadachiisuu irra akka firoottan keessan hin daganne yaadachiisuu irra khayrii akkana ollaa keessan akka hin daganne akkasuma ammallee warra fuqaraa'aa warra agarteetiin hajamoo wayita kaan illee dagachuu hin qabnu. Laaluu qabna akkuma wayita ramadaana keessatti agartee zakaatul fixrii haa taatu zakaatul maaliin haa taatu akkasuma waan qaban irraa laalan sanitti ramadaan yoo deemellee laaluu qabna jechuudha. Baarakallahu fiikum. Akkasumatti salaata keenya haa jabeeffannu miskiita nyaachisuu isaan uwwisuu haa jabeeffannu sadaqaa gurguddoodha isiniin jedha. Baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayran. Kanarratti ammoo ka isinii dabalu jechuudha. Akkuma isin beeytan jiini kun ammallee hin dhumanne jiini shawwaalii jechuudha. Jiini shawwaalii eega ramadaanaati shawwaalitti seen namni agartee deeniin irra jirtu akka agartee daddafee ofirraa deenii san kafalu safarii deemuudhaan haa taatu takki ammoo dhukkubaan haa taatu akkuma rabbiinu faciddatu min ayyaamin ukhar jedhe guyyaa biraa irraa haa lakkaayatu nuun jedhe jechuudha. Takki ammootu dubartiin ka guyyaan agartee silaa soomanni irratti waajiba hin ta'in guyyaa silaa agartee xuriin laguu itti dhufe ka guyyaa san dabarsite fa'a ofirraa akka baaftu. Akkasuma ammallee jechuudha osoo jiina kana keessa hin bahin jechuudha carraan guddaan nuti qabnu maa inni jennaaniin guyyaa jahan shawwaalii akka sooman namni gariin agartee ka rabbiin isaa laaffise Guyyaa jahaan walitti dhaabeetiin hin sooman. Gariin ammoo guyyaa 2 keessaa cabsaa, guyyaa 1 keessaa cabsaa irratti hafa. Sanilleen jabaannee agarteetiin hoo ofirraa hafinnu fadlii guddaa qaba. Tiini kun jechuudha ammallee guyyaan jahan tuni fadlii isii keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nu dubbatan jechuudha. Hadiisa Abi Ayyuub Al-Ansaari keessatti radiyallahu anhu qaala anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qaala man saama Ramadaana thumma atba'ahu 6 min Shawwaal kaana siyaama ad-dahr. Namni Ramadaana soomanee eegasii ammallee hoo jala deemsise guyyaa jahan Shawwaal irraa akka nama waggaa guutuu soomaneeti. Akkuma reef dubbanne anna al-hasana bi'ashri amthaaliha fasiyaamu Ramadaan yuqaabilu siyaamu 10 ashhurin. Ramadaana ati soomanuun jechuudha akka nama ji'a 10 soomaneeti. Wasiyaamu 6 min ayyaam min Shawwaal yuqaabilu siyaamu shahrayn. Jahan san ammootu ati soomanuun jechuudha akka nama ji'a 2 soomaneeti. Ajri akkanaa qabde jechuudha. Saniif dhaalika tamaamu sana. Sun ammootu takki ammootu ka'annama saama ad-dahr akka nama waggaa guutuu soomaneeti jechuudha. Saniif thawaaba kana akka of jala hin dabarsine isiniin jedha. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأحسن إليكم.